Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan kabajamtootaaf jaalatamtoonni hordoftoonni barsiisaa Oromoo Aappi. Alhamdulillah, ani naga kooti. Nageenyi kiyyaan jaalalaa kan kabajaadhaa bakka jirtan maras na ga'u. Daawwattoota kiyya, viidiyoo irraa kana keessatti kaameraa ajaa'ibaa, kaameraa kiloomeetira 20 suuraa isinirraa fageenyi jiru jechuudha, qulqullina olaanaadhaan of biratti zoomii gootanii isiniif kaasuu danda'uun isin barsiisa. Egaa daawwattoota kiyyaa, kaameraa nama bilbila irraa qabnu kun jechuudha, kan bilbilaa wajjin dhufu kun jechuudha. Kiloomeetira 20 miti, kiloomeetira 5 fageenya zoomii gochuu hin dandeenye jechuudha. Kuni garuu jechuudha, suuraa fageenya isinirraa kiloomeetira 20 jiru jechuudha, of biratti akka barbaadanitti zoomii gootanii jechuudha, qulqullina olaanaadhaan jechuudha, isiniif kaasuu danda'a jechuudha. Isinii galee, zoomiin isaa dhuma hin qabu jechuudha. Fakkeenyaaf, kaameraan bilbila irraa qabnu kun yookiin inni bilbilaan dhufu kun jechuudha, wanni qaba jechuudha. Zoomiin isaadha hanga kiloomeetira 10 qofaadha deema jechuudha. Isinii galee, suni hanga kiloomeetira 20 deema jechuudha. Suuraa isinirraa fageenya kiloomeetira 20 jiru jechuudha, qulqullina olaanaadhaan jechuudha, of biratti zoomii gootanii buttanii jechuudha, qulluc godhee isiniif kaasa jechuudha. Isinii galee. Egaa daawwattoota kiyyaa, kaameraan kuni kaameraa addaati, kaameraa ajaa'ibaati. Gama barumsaatiin darbuun duratti viidiyoo kana like, share godhaadha. Likeii fi shareii gochuudhaan walaa jajjabeessuun walaa guddifnuun isinin jaa. Egaa amma gabaabummaan haala kaameraa kana itti buufattanii itti fayyadamtanitti isin dabarsa. Hayyee daawwattootaan kiyya, gama barumsaatiin darbuun duratti warroonni YouTube chaanaala keenyaaf haarawaa taatan baga nagaan dhuftan jechaa, barumsa dabalataa argachuudhaaf chaanaala keenya subscribe godhachuun dagatinaadha. Yeroo subscribe gootan barumsuun asirratti dabarsinu guyyaan guyyaan nama dura akka isin bira ga'uuf mallattoo notificationii sana click godhaadha. Achi booda all kan jettuun irra kaayyadhaadha. Viidiyoo keenya namni baay'ee arge kan irraa fayyadamu like godhaadha. Barumsaan garaadhaa isin darbee YouTube chaanaala keenya jala seenaadha. Viidiyoo baay'eetu jira, irraa baradhaadha. Egaa gabanumaan hanga barumsaan isin dabarsaa, hanga xumura viidiyoo kiyyatti obsaan faana turaan hordofaan isinin jira. Hayyee daawwattoota kiyyaa, kaameraa ajaa'ibaa kana argachuudhaaf browsera intarneetii keessanii yookiin browsera Google Chrome keessanii fayyadamtan jechuudha. Kan barbaadan fayyadamuu dandeessanii. Kanaaf fakkeenyaaf kanuma intarneetaa isinitti agarsiisu jechuudha. Haala kanaan yeroo browsera keessan galtan jechuudha, bakka searchii kanarratti jechuudha, stmoro.com jettanii barreessan. Achi booda search gootan. Achi booda haala kanaan kan awwala isinii dhufu kanarratti yeroo tokkoof click ni gootan. Achi booda haala kanaan asitti isin fida. Ammallee wanti gochuu qabdan jechuudha, asirratti fakkiin searchiin jirti jechuudha. Fakkii searchii kanarratti yeroo tokkoof click gootan. Achi booda asirratti kaameraa jettanii search gootan. Kaameraa. Achi booda searchii gootu. Achi booda haala kanaan isiniif dhufa. Yeroo haala kanaan isinii dhufe, as jalatti jechuudha, read more ka jettu jirti, irratti click ni gootu. Achi booda asirra suuta gadanii deemtu, suutumaan gad deemtu, suutumaan gad deemtu. As jalatti kinoo download ka jedhamu irratti yeroo tokkoof click ni gootan. Achi booda alaatul gama Play Storeii isin geessa jechuudha. Play Storeii keessaa ni buufattu yeroo gad buufattan jechuudha. Achi booda haala kanaan aappii yeroo buufattan irra galtanii, achi booda halluu gootanii eeyyama kennitanii fi achi booda OK click gootu. Achi booda haala kanaan isiniif banamaa. Yeroo haala kanaan isiniif baname, kaameraa irratti click gootu. Achi booda kunoo haala kanaan isiniif banama jechuudha. Egaa daawwattan kiyyaa, kaameraan kun jechuudha, akkuma asirratti isin jechuudha, suuraa isinirraa fageenyatti jechuudha, kiloomeetira 20 isinirraa fagaatu jechuudha, zoomii of biratti gootanii jechuudha, akka ajaa'ibatti qulqullina olaanaadhaan isiniif kaasa jechuudha. Isinii galee, zoomii godhuudhaaf jechuudha, fakkii ida'uu kana click gootan jechuudha. Haala kanaaf fakkii ida'uu kana click gootanii hanga suuraa sun isin biratti dhihaatu, hanga suuraa sun qulqullina olaanaadhaan isin biratti gartee suuraan fageenya jiru sun jechuudha, isinitti dhiyaatu jechuudha, haala kanaan zoomii gootan jechuudha. Yoo immoo xiqqeessuu barbaaddan, fakkii wanni sana dhootan jechuudha. Kun haala kanaan xiqqeessuu dandeessanii, ida'uun kun ni da'a jechuudha, hir'isuun kun immoo ni hir'isa jechuudha. Ni gala, haala kanaan of biratti suuraa barbaaddan jechuudha, fageenyarra kiloomeetira meeqa kan isinirraa fageenya jiru jechuudha, zoomii of biratti buttanii jechuudha, of biratti dhiyeessitanii akka ajaa'ibatti qulqullina olaanaadhaan kaameraan kun suuraa isiniif kaasaa jechuudha. Waan barbaadu, waan kaasuu barbaaddan jechuudha, viidiyoo ta'ee suuraa ta'e jechuudha, akka barbaadanitti zoomii gootanii fageenyarraa of biratti qulqullina olaanaadhaan kaasuu dandeessaniin isiniin jira. Kaameraan kun kaameraa ajaa'ibaati jechuudha. Kaameraan nuyi jechuudha bilbila irraa qabnu kun jechuudha, inni amma adiin kun jechuudha, zoomii hagas hin qabu jechuudha. Isin galee, hanga kiiloomeetira 10 qofaa deemu malee caalaa deemuu hin danda'u jechuudha. Zoomii isin gochuu hin dandeessan jechuudha. Akkuma asirratti agartan dhaabbate jechuudha asirratti. Isin galee, Haala kanaan ni dhaabbata jechuudha. Inni sun garuu hin dhaabbatu jechuudha. Hanga barbaadan zoomii godhuu dandeessan jechuudha. Kaameraa suni kaameraa ajaa'ibaatii buufadhaatii itti fayyadamaadhaan isin ja'a. Egaa daawwattoota kiyyaa isin gara jeetan abdii qabaa. Barnoonni keenya har'aadhaa asirratti raawwataa. Barumsa bareedaa akka har'aadhaa kan argachuudhaaf chaanaala keenyaaf haara'oo taatan subscribe gootanii maatii keenya ta'uu dagatinaadha. Akkasumas viidiyoo keenya kana namni baay'een argee kan irraa fayyadamu like, share waliif godhaadha. Barumsa birootiin golte deebinutti waan hordoftaniif galatooma.